Mataa dhagaarra bule, afaan agabuu bule, miila kophee keessa bule irraa Rabbi isin haa baraaru. Dhaloota hin qabne, dhaltii mucha hin qabne, ija hirriiba hin qabne, halkan barii hin qabne, barii nagaya hin qabne irraa Rabbi isin haa baraaru. Rooba badheessa caamu, ibidda mistijaaba dhaamu, jabaa nama saamuu fi ajala nama yaamu irraa Rabbi isin haa baraaru. Laalaa iisoo ta'aa fagaaraama, dubbataa har'aa taamaa fi bulchaa mijjaama irraa Rabbi isin haa baraaru. Qabbana raacha fayyaa, billaacha nagayaa, afaa quufaa umrii dheertuu fayyaa waartuu Rabbi isin haa kennu. Lammii goota hin qabne, aadaa hooda hin qabne, hojjetaa qooda hin qabnee fi kannaa galata hin qabne irraa Rabbi isin haa baraaru. Maqaa arbaa, humna leencaa, onnee qeerreensaa, aayilii jeedalloo, miliqa illeensaa, gamtaa kanniisaa Rabbi isin haa kennu. Diina keessan haroo tumni guute, foon cululleen fuute, cilee bishaan buute Rabbi haa godhu. Dhiira hunda qaaltu, dhalaa sagaggaaltu, diqaalaa nama dhaaltu irraa Rabbi isin haa baraaru. Bakakkaa rooba keessaa, qoree horofa keessaa, gufuu karaa keessaatii fi dhibdee garaa keessaa irraa Rabbi isin haa baraaru. Diina keessan ibidda haa dhaamsu, ija haa jaamsu. Ija haa jaamsu, gufuu magan, gufuullaan magan, waraana magan, waraantoo magan, dhibamaa kanee walu du'aayii kan qeebalu dandeettii ka qabu Rabbi lizzatiin isiniin jedha. Du'aayii bareedduu akka mushabbakaatti waliin mammaramtee nama keessa gasseentu nuuf galanii jiranii Aartist Ahmad Ibroosheedha. Dargaggeessa Jamaal guddisnee galateeffannaa 2000 al lamagan umrii dheertuu Rabbi isin haa kennu isiniin jenna. Du'aayin tiyya ta isaaniin geessu haanuma taatu. Tiyyaas numa qeelamtii yoo qeelamte hin beeku jeetumaan jeef. 2002 irra deebi'ee. Isinis irra deebi'aa mee harku takka harka naa dhawaadhaaf. Arraan tangaa sagantaan teenyaa hedduu babbareeddi. Sagantaa ergaa gurguddaaf keessaa qabdu tan nama bashannansiistu. Warreen iddoolee garaagaraa tatta'anii sagantaa keenya kanaas daawwachaadhaa jiran akka ittiin bashannantan abdii guddaa qabaachaadha. Feeseen jarjaru jira nanaqi jechaa. Ni dhageessanii kilaasikaal. Achiis gamanaanis DJ Duusii jira.